Viidiyoon obboleettii keenyaa kuni kanan waggaa arfan baranaa harka koo guutumaan guututti kun hundi na gubatee har'a harki kiyya kun fayyaadha kan argitan. Garuu waggaa arfan baranaa jiin isaa ji'a Arafaati hundi isaatu asii ka'ee hangasii odoota akkanafi hangasii na gubate jechuudha. Gogaan kun muluun irraa ka'ee namatti nan deebi'a. Harki kiyya deebi'ee naa fayyaa natti fakkaanne. Garuu qaamni koo qaama daa'imaa waan ta'eef gogaan guutuun naa deebi'ee harka duraanitti naa deebi'e xabaasan illee narratti nafne jechuudha. Wanni na gammachiisu keessa xabaasumti bakki hin gubadhe sunu naaf hin hafne qoricha mana yaala nageechane jarri galanni waaqayyoof haa ta'u naa fayye jechuudha. Garuu obboleettii keenya kana yoon argu baay'ee natti dhagahame jechuudha. Kanaaf obboloota koo yeroo mana namaa hojjettanii of eeggannoo gurguddaa godhadhaa. Qaama yoo gubattan, harka yoo gubattan, yoo waa miidhamtanii biyyatti deebitanii qaamni keessan miidhamee gaafa biyyatti deebitanii baay'ee namatti dhagahama jechuudha. Baay'ee natti dhagahame. Egaa ashamaa harka funee kabajamtootaa daawwattoota hordoftoota kiyya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoo galannaa qabu nagaa fayyaa kooti. Viidiyoon harri qabaddee isinii dhufe kun baay'ee qalbii koo na cabse baay'ee keessa koos na cabse jechuudha. Inna obboleettii keenya kana akkuma na cinaatti argaa jirtanii harki ishii guutumaan guututti gubate jechuudha. Akkamitti gubate? Haala kamiin gubatti? Kan jedhus asuma viidiyoo keessa argattu. Mee osoo gara ishee isin hin dabarsin ani waggaa arfan barana arafaa dhufaa jiru kanaan waggaa afur jechuudha. Waggaa afur kana keessatti harki koo kuni guutumaan guututti hanga asii na gubate jechuudha. Yeroo na gubatu kana waan godhu wallaalee yeroo sanitti gogaan muluu narraa ka'ee naa fayya natti fakkaanne baatii lamaafan hojii dhaabe jechuudha. Harki koo gubataadha waan ta'eef bishaan yoo narra ga'e na gubaa wanti ho'aa yoo na tuqe na gubaa iddoo qorraa bichaa na filata saa 24 minkeeyyifa jalattan qabachaa ture harka koo jechuudha ji'a baatii lamaaf. Galanni immoo waaqayyoof haa ta'u waaqayyo akka namaa miti harka koo harka fayyaatti naa deebisee jira akka namaatti fayyaa guutuu argadheera. Hojii kiyya sitti fufee hojjechuu danda'ee jira jechuudha. Egaa wantiin kana isinii kaasee fi maalirratti si gubattee haala kamiin si gube yoo naan jettanii biyya ormaa keessatti qormaanni gurguddaan nu mudatu tokko isaa kanaa jechuudha. Egaa nagizee sanii haala kamiin harka koo na gube jettanii jiini ji'a Arafaati. Arafaa immoo sirriitti kabaju. Yeroo kabajaan kana dibii haa jedhu hoolaan ni dhufa. Keessummaa baay'inaan yaamu keessummoota warra dhiiratillee warra dubartootatillee yaamanii jiru jechuudha. Baay'ee keessummaa yoo xiqqaate gara nama 100 jechuudha kan dhufe sa'aatii sanitti. Hoolaan dibii han dhufe hoolaa 3. Hoolaa 3 kun manatti hojjetama jechuudha. Isaan keessaa sarraateenyaan hana qofa ture. Distii waan gollaan 4 gamaa gamanatti dhaabbatee jira. 2 hoolaa 2 tokko hoolaa tokko mataatti baatee jira. 3 hoolaa tokko mataatti baatee jira. Hoolaan baay'ee gurguddaa ture. Tokkommoo ruuziidhaan qabamee jira jechuudha. Manni guutuun kushiinaan akkuma jiru meeshaa bichaadha. Kana keessaas na yaamu achi na yaamu ture. Isa keessaa gollaa kana baniitii laalinaan jedhan. Yeroo gollaa kana baninaan jedhan achiin na mudda siin na mudda takka salaaxatti na ergu takka waxii maraqiitti na ergu takka kaanetti na ergu wannumti isaanitti na ergina hin jiru guyyaa sanii. Kuni jireenya biyya ormaati kan nuti dandeenye keessa jiraannu jechuudha. Osoo kana jiru gollaa kana bani ilaalla bilchaateedha yeroo natti iyyanii gollaa kanan bana jedhee tanan dhaqee tanan fuudhee yoo nan banu akkuma jiruun afuurri distii sun harka koo argate jechuudha. Yeroo harka koo argatu harki koo akkasumatti ibiddi sun harka kooti irratti hafe osoo na jarjarsan akkuma jiruun gizuma sanarraa dhuqqa'ee jechuudha. Gizuma san baasanii mana yaalaa nageessanillee wanta tokko faayidaan qabu. Gogaan akkuma jiruun akkuma viidiyoo jalqabatti argitan kana narraa luqqa'ee jechuudha. Dhugaan sinin jedha har'a harka fayyaan sinitti agarsiifachaa jira. Kaleecha garuu garfan barana baay'ee gubataa ture. Egaa kaayoo obboloota keenya biyya ormaa keessatti hin nyaannan nama nyaatti ni nyaanna nu darbitii laata jenneeti dhufnee kan biyya ormaa keessatti hojjechaa jiru. Haa ta'utii garuu fayyaa keenya dursinee eeggachuun nu barbaachisa jechuudha. Egaa warroonni yeroo baay'ee nyaata zayitii fa'aa hojjettanii of eeggannoo gurguddaa godhachuudha. Nyaata zayitii keessaa distiin zayitiin itti xabbasan tokko kan harka qabutu jira jechuudha. Distiin kuni kan harka qabannaa qabutu jira. Qabannaa sanii gara keetitti zoorsistee qabachaa tan hojjedha jettee yaaduu dandeecha. Kana keessaa isaan tasa wayibsi muddanii dafi yallaa jedhuu muddamu jechuudha.
Nyaata kana baay'isanii jarjaru gizee nyaanni hojjetamu. Sa'aatuma sanitti daqiiquma sanitti akka waan bilchaatutti jarri kan ilaalani jechuudha. Inna daddafisin jechuu danda'u. Gizee kanatti gama nuttaalte gizee gama nuttaaltu tasa qabannaa distii san dha'uu dandeecha. Amma obboleettii teenya tana kan akkanatti gube zayitiidha jechuudha. Zayitiin kun qabannaan distii ishiitti aanee jira. Yeroo ishiitti aanee jiru kana ishiin dafi jennaani nyaata hojjetti waan ta'eef kan isaan jedhanii san malee kun na mudata jettee yaanne qabannaa distii san tasa osoo gamasiin dafee waa fuudha jettee gamaa gamana muddamtee daftee bilcheessitee isaanitti kennuuf yaaddu. Qabannaa distii san harkaan dhufte zayitiin akkuma jiruun achirraa ibiddarraa yoo faca'u qaama ishiitirratti dhangala'ee jechuudha. Haala kanaan harka ishii dhabdee jirti. Harki kun hin fayyaaf ta'e hin fayyuuf ta'e hin beeku. Nan hojjetadhaa ofaan jijjiiraa jireenya maatii kootiif jireenya kan kun jijjiiraa jetteeti biyya ormaa baate. Isheen kun garuu zeegaa keenya miti Ugandadha jechuudha. Abbaa fedhe haa ta'u biyya fedhe haa ta'u namni tokko yoo gubate sarraatanyaan akka keenyaa gubatti sarraatanyaan akka kiyyaa miidhamte ani biyya feete haa taatu na dhukkuba jechuudha. Namni kamiyyuu jaalateetti miti kan mana gandaatti galu naa dabarbeetti jedhee jiruu biyya lafaa mo'achuuf jedheeti jechuudha. Biyya fedhe haa ta'u jechuudha dhugaa. Rabbi tolitti nu fidee biyyoota garaagaraatiinis mana tokko faakicha hojjenne akka obboleewwanitti wajjin jiraanne hindoom nama keenya Itoophiyaawii lama wajjin hojjechuurra zeegaa biraa wajjin yoo hojjette obboleewwan wajjin dhalatte caalaa wal mararsiifatteeti jechuudha kan wajjin jiraattu. Inni obboleettiin teenya tunillee jara gurraacha Ugandaadha. Harki ishee kun haala kanaan yeroo gubatu yeroon argu baay'ee garaa koona nyaatte qalbii koona cabsite. Sababiin isaa ishiinillee akkuma kootii akkuma keenya sarraatenyaadha. Nyaachuu fi biyyaa baate malee nyaatamuu fi miti kan biyyaa baate jechuudha. Hireen qooda waaqayyooti. Qooda rabbii waan ta'eef harki ishee immoo gubatee jira. Kan ishee immoo baay'ee gubate gizee sana naquma shaniin haga ganaa harkaan na gubate malee akka ishee kanatti guutumatti narraan dhumanne jechuudha. Kan ishee kun hin fayyaaf ta'e hin fayyuuf ta'e ani hin beeku. Waaqayyo bichaan ishee haa fayyisu. Baay'ee gubateera akkuma jalqaba irratti viidiyoo argitanii akka malee gubatee jira jechuudha. Innaa kanaaf obboloota koo yoo fayyaa qabaattanidha. Manatti jirta sunillee yoo isinii ta'uu baate mana jijjiirratanii kan hojjechuu dandeessan yoo fayyaa qabaattan yoo fayyaa hin qabaanne bakka feetayyuu deemtan hojjechuu hin dandeechani jechuudha. Kanaaf adaraa keessan yeroo hojjettanii of eeggannoo keessattuu zayitii qabannaa distii qabannaa qabusan distii harka qabusan siniif hin kaafne garuu distii harka qabusanii adaraa keessan yeroo irra gootan qabannaa sanii achi ofirraa duubatti gara isin dhaqqabuu hin dandeenye fi gara isin dhaqu girgiddaatti aansaa bakka isa walumaa galatti girgiddaatti aansaa jechuudha. Saniin booda gizee hojjettan gizee zayitii jalqabdan ijoolleen isaanii akka wulwul sin jala hin jenne ofirraa dhoorkaa jechuudha. Zayitii jechuun takka oo'ee taanaan gaalee taanaan balaa guddaa qaba jechuudha. Namoota hojjetee beekutu beeka waa'ee zayitii. Gizee keessa goonuyyuu gizee wanta akka sambuusa wantoota garaagaraa yeroo xabbasnu yeroo keessa goonu gizee haydiidhaan achi uttaalee xiqqishumti ishii nurra bu'u hagam akka nama gubu kan beekutu beeka. Gubataa ibiddaa kan gubatee arge bichaatu gubaasaa namaa beeka jechuudha. Ani gizee san yeroon gubadhe san dhugaan siniin jedha sekendii takkaa fi iddoo qorraa taa'uu malee iddoo ho'aa taa'uu hin danda'u. Yeroo onatti ho'ee akka waan qaama kiyyatti bishaan daffaana naqaniititti na laballaba ture. Minkeeyyifa keessan godhadhe harka kiyya waan godhu dhabe maruhaan na cinaa taa'a. Minkeeyyifa jalan taa'a. Baatii lamaafan hojii addaan dhaabe hojjechuu hin dandeenye nan fayyaayyuu natti hin fakkaanne garuu waaqayyoon immoo na fayyiseera jechuudha. Kanaaf obboloota koo gola madaamii keessatti yeroo hojjennu baay'isnee of eeggachuu qabna. Baay'isnee waa hundarraa of eeggachuu qabna. Yookaan immoo of miina. Yoo of miinu kana namni nu rifatu hin jiru. Namni nuuf gaddu hin jiru. Maatiin nurraa fagoo jira. Kan bira jirru alagaadha. Yeroo hojiidhaa dhiisnee teenyu akka hojjennu barbaadu. Yeroo san maal na godhu akka hojjedhu nu barbaadu. Baatii lamaa san hojii dhaabus gaaf tokko ka'een harka tokkichaan harka tokko qofaan manallee nan walawwala waan garaas nyaatu. Harka tokko qofaanan manas nan walawwala wanna tokko nan hojjedha jechuudha. Yoo naa gamtee harki tokkichi sun na dhukkubeen jedheetti dhiisee taa'aa jechuudha. Akkasii adaraa kechan of eeggannoo godhadhaa siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa viidiyoo narraaf qabaddee dhufe kana fakkaata. Obboleettii kechaniinis waaqayyo sinaa fayyisu jedha. Biyya tokkos ta'uu baattu akkuma keenya jireenyatu biyyaa baase siniin jedha. Turtiin wajjin gootaniif galatooma. Baay'ee.